Isaatitti buufnee, obboleessa garaa tokkooti beeka. Mana isaatitti buufnee Ajimaanii kanatti rabbi jedhiitiin hin dagatinii wixata deemneetiin waliin gaafanna Awiir immigration jedheen. Achi ka'een wixata Awiir immigration deeme, mucaa qabadhee, obboleessa. Obboleessa qabadhee seenee gaafadhee, kunoo paaspoortii kooppii siillee oofallee taree kanallee mul'isee, rabbi jedha, Hawwii Goobanita jedhamtu akkana akkana kafiila ta'uufii barbaada. Dhageeffadhaa asitti dubbii. Kafiila ta'uufii barbaada. Naa baasaa, obboleessillee kunooti jennaan, kafiilli sii ka duraa meeti naan jedhan. የእሷ የበፊት ከፊል የት አለ? Where is she's prisoner in the walina? Kafiilli si ka duraa meet ina gaafatan. Hawwiin osoo kafiila ofii ka lakkoofsa jettuuti, odoo ka lakkoofsa kafiila ofii ka qabduuti, har'a biyya kanaan galtu. Dhugaa dubbachuudha akka waan qabduuf gootee amma bareeduuf gootee asoftu. Ergasii kafiila hin gaafadhu obboleessi. Obboleessi illee kafiila sii hin beeku. Anaan dur Sumaalee naan jettee jirti. Sumaalee wayii buldii kennara gala. Namichi kana hiriyyaa namicha kiyyaatii naan jettee jirti. Namicha san eeguudhaaf jechuudha. Namicha san eeguudhaaf guyyaa 2 liiftii jala taa'een. Namichummaan kun dhufaa, yaa Rabbi, filaatii isaan beeku. Hin eege, hin eege, hin eege, hin eege, hin eege. Namichi takka tasaa arge liiftii keessatti. Fiigeetiin akka nama siin baatee gammadee, "Salaam aleekum" jedheeni, mucattii wayii kafiila hiriyyaa kan kee kafiila sii ture, kunoo footoo isii kanaa si beeka jette, mee rabbi jedhiitii kafiila san lakkoofsa naa kenni jedheen. Ana maafi maalum jedhee na dheesse namichi. Ana maafi maalum jedhee na dheesse. Okay, itti dhiibne. Amma warri amma police station kun, warri Awiiri illee jechuudha, tartiiba isin deemaa jira. Kafiilli isii ka duraa meedhee nu gaafatan. Hin beenu kafiila isii. Lakkoofsa fidaa jedhan, eessaa arganna? Siistema keessaa nu baasaa jenneen, nu gargaaruu hin dandeenye. Nu gargaaruu hin dandeenye, boru deebi'aa nuun jedhan. Borumti sani yoo galleetiin hin deebinannee jennu, ganama obboleessi silkiin kaasu. Mucaan hiriyaa kiyyaa nam beekan hin beekan, Nasruun jechuudha. Dhaqeetiin Ajimaaniin mana isaa dhaabatee dawwalee, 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 dadhabee achitti dhiiseetiin kalaas eegni silkiin kaafne, anuun dhaqadhee ka'ee dhaqeen. Yoo an ka'ee Awiiriin dhaqu, guyyaa amma lammaffaallee guyyaa 4 beeka. Already maal naan jedhe CID'n, wannaa kennitee jirti, ishaaraa ija kennitee jirti. Hawwii Goobanii hin tasaaffarti malee naan jedhe. Dhaabadhee hin maanjis maalii naan jedhe. Obboleessa kiyyaati, rabbi jedha, maa nu gargaarina, kafiila si fidaa jenne, kafiila si hin finne, lakkoofsaan beektani, isiillee gaafannaan hin beeku jette, maal goona nama kafiila hin qabnee naan jedhan. Jennaan, thank you, riktaa ta'uudhaa jirtan. Jennaan ishaaraa kennitee bakka hin danda'amu jedhanii jennaan, gaddaatumaan achii gale. Eegan galee hin dawwalte Hawwiin. Hawwiin hin dawwalte. Sagalee kan hunda qabaa beekaan. Dawwaltee, "Akkam hojjetan, rabbii jedha, akkana akkana silkii hadhan dawwalchiisaa jiranii, bakka ishaaraa na kennissanii, an karaa galuu barbaada, rabbumatu keessa naa godhe, an bakka hin galaa" jennaan, "Hawwiitiyya, homaas hin dhagamini, wanni martinuu waan rabbi qadara dabarse malee hin taatuuti, wama takka hin yaadiniiti, yoo biyyattillee galtee jette biyyuma haadhatan teetitti taati, rabbi jedhiti homaa hin yaadin, boo'ini, maallaqallee kana biraa qabduu miti, ka biraallee si garaati, manallee kiraa si qabeetiin dalagaa si dagal si dassiisa, hin daladda, homa takka illee hin yaadinii, Gannati, thank you, homa takka illee hin yaadinii" jedheen. Mee kanaan hin jennaa jettu qarbii seenti kophaa ofii. Anillee tare jaartallee tarteetiin, okay, takka yaadinii jenneeni, ijoollee isii walii hidhamte baasii guutuudha laala. Ijoollee isii walii hidhamte baasii guutuu, nama shaanxaa malee gale hundi isaa. Isii takkatti shaanxaa qabatee gale. Gaaf kaani shaanxaa naa fidii baqqaa kiiloo 7, dhageeffadhaa dubbii, kiiloo 17 qofa eeyyamanii jennaaniin, uffata haaraa binnee, moofaa san dhiibnee, kaargoodhaan illee si ergine jedha hin jiruuti. Uffata haaraa jaartii waliin deemnee binnee fi waan dubartii bitan hunda hin beektani. Dubartiin hin beektani. Wallaahi rabbi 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 sin qaba. Warra as jala teettanii waan taane barreessitan. Waan dubartii bitan san hunda binnee fi shaanxaa haaraa binnee fi ol guunnee fi iskaarbiin osoo namni ka asit qabattuun osoo namni hunda isa haarawa haarawa, birrii si keessa miti, birrii kiyyaan bitaaf. Bitee fi waajjira foolisaa Kiyaarii wajjin, Awiiriin hiriyyaa kee kabiraa wajjin deemeetiin Awiir police station geesseef. Gaaf Awiiriin deemu hin beektanii, nama irraa hin fuudhan shaanxa mana hidhaatitti kadhadhee, haazaa ukti ukti uktiitiyaa ta uktiitiyaa tu da'ee ta uktiitiyaa tu da'aa, please, rabbi na gargaar. Mana hidhaa keessa seenanii shaanxa nama kennan argitanii beektanii? Amma hidhaa keessa seenee jechuudha, keessa keessa deemee, keessa keessa deemee shaanxaa isii itti kennee, birrii osoo hin barbaadu siin jettu, birrii 500 diraama kennee fi, okay, yoo adute illee kunoo obboleessa dandeetti dawwalee jira, okay. Asli, welcome. Obboleetti anteetile dawwalee itti himee jira. Achi akka eeddee si fuutu oma takka yaadinii si wajjiin jira jedheeni shaanxaa si itti kennee, ka uffattullee kophatti sii kennee jira. Ka dibattullee, ka maalillee, caammaa kophatti sii kennee jira. Uffadhuuti fata jedhiitii gali kolfaa jedheen. Garuu jedheen, akka galaa jirtu namatti hin dubbatinii, dalagaa kan achillee teetteetiin si dalagsiifna, namni hoo biyyatti galtee dhaga'ee jedhe baay'ee wannan jedhuuti dalagii, atillee achi haga dandeetti orderii fuudhi namarraa, nullee asitti orderii fuuna, waan dalannu waliin waliin hiranna, homaa rakkina hin qabu jenneen, nu sin gannu yoomillee jenneen. Kana rabbii fedhee dubbadha. Ergasii hawwiin tee gabbuutee hin galtee, obboleettiillee hin eeddee, hin dawwalee fi waliin haasofnaa, dadhabee jira jettee, boru ganama si haasofsiisa dheeni haasofsiisa obboleetti. Maallaqa ani ergu malee, ani ergedhu malee na ergin jettee, na ergenna ergeef. Isiin ji'a 2 daladde. Waan fudhat fudhattee jirti. An ji'a 2 keessatti ka waciisii keessaa baaseetiin meeqa ergeef? Diraama imaaraatii 9,000 ergeef. Isiin irraa qabdu yoo guddate birrii 4,000. 5,000 hin caalu. Dhageeffadha. Ani 4,000 itti dabalee, namni kun kaleessa osoo hamileedhaan na waliin dalaguudhaaf deemu, hamilee ofiirraa qabamtee galtee, kunoo riisitii qaba, riisitii tokko tokkoon gadi sii maxxansa. Ka obboleettii irra galcheen. Jira riisitii, martinuu sobuu hin danda'u. Ka waciisii baasellee waan isiin wajjataa turte, waan isiin fudhattee jette hundaa riisitii jira. Kun kana ala waliigalaan birrii 13,000 dirama imaaraat eenyu dalaga? Eenyu namaa kana kenna? Naa fidaamee deebiidhaa deebisoo irra jalti jettanii hattuudha maaliidha naan jettan. Fidaamee amma. Kana godhee kunoo hatti kan kee kana kaganatti sii dabalee jira. Okay. Achittillee mana sii kireessaa, dalagaa dalagadhu. Ati dalagaa hin dalagdu. Hawwiin haasa malee dalagaa dalaguu hin dandeettu, dhugaa isinitti himaan. Chiggiriin isii haasa malee dalagaa dalaguu hin dandeettu. Dalagaa dalagadhu, obboleettii. Obboleettiin illee rabbi jedhi milkishuu. Dalagaa dalasiisaani, wama takka rakkinni hin qabuuti jetteen, anin dalasiisaani, WiFi waggaa tokkoon guutaaf. Okay, mana kireessaafi haa dalagattu. Customerri biyyarraa nu gaafatan nama baay'eedha. Suuta isin galcha, warroota galuu barbaadan. Thank you. Nama baay'eedha. Dalagadhu dheen. Hin didde hawwiin tee. Hin didde. Maaliif? Isiin maal barbaaddi? Akkamumatti mucaan kun, ani kampaanii kana ka banadhe gaafa isiin as jirtu banadhe, beetti isiinu odoo boru shopii deemne shopii keessa ilaalchise jedhuun ani sartifikeetii kiyyaan banadhe. Yaa uummata Oromoo warri hawwiin barsiifteettan, wallaahi billaahi, hawwiin yoo hawwiin qoricha kana, qorichi kun ka funuunaati. Yoo qoricha funuunaa kan akka itti hojjetu hawwiin barsiiftee jiraatte, nyaanna nyaadhu funyaan naayaa. እኔ እኮ ተምሬ ሰርቲፊኬት አለኝ። Isin nama asirratti iyyu malee, nama asirratti haasa'u malee hin taraddaatan. Ani baallee nama kennu akkatti namaa kennu beeka, doosiisaa beeka. Ijoolleen na waliin baratte baay'ee maskaruu dandeessi. Nama baay'eetu jira. Egasii hin didde hawwiin. Dalagaa diddee, hin dhiifne. Okay. Dalannee si erginanneen kanallee hin didde. Hin fedhe. Okay, itti dhiifnee nagaa keenya deebinee, jaartii teellee sarraan isiirraan baranne, allee isiirraan baranne. Jaartii tiyya wallahi miqanyummaa irraa jechuudha kushiin hin seenin jettee kushiinaa seenu dhoofti. Kana rabbiif dubbadha, sila dubbachuu hin barbaadu ani. Dubbiin na dubbis, ani ana waan na tuqallee homaa miti, garuu jaartii yoo tuqan garaa na nyaatti. Isii akkasi quality san, isii akkasitti waan dubbanne san, isii akkasitti jecha nama namaan deebifne, akka ilmoo tiyya laalutti laalaa jetteen jaartii haadha isiitiin. Haati isii nama addaa taatawwiidha. Nama baay'ee gaarii wayiiti. Obboleetti isii akkas. Obboleessi akkas. Isin maaltti baate, I don't know. Namatti dhiyaate qofa beeka hawwii. Nama waliin jira, namatti dhiyaate qofa beeka. Hadha asirratti ወደደን አላ ወደደን እስልምና ለኛ መረጠ። ወደደን አላ ወደደን እስልምና ለኛ መረጠ። ወደደን አላ ወደደን እስልምና ለኛ መረጠ። ወደደን አላ